Galte sun dhimma biraati, kun ammoo dhimma ilmaan kiyyaati. Kun kuni abbaa ilmaan kiyyaati. Wanni isinii galuu qabu, warrootiin ammoo namni tokko tokko kaleessa ofirraa ariite hadha gaafa inni hidhaa keessa jiru jaalatte warri jettan garaa namatti jabaate. Namni ilmaanuma daa'imman kana laaleetu sagalee namaa taasila. Da'u funyaan na bahee jiraateyyuu biyyuma baqaa kanaayyuu maaltu na fidee? Guyyaan keessaa booyyuu hin jiru. Rakkoon guyyuma guyyaan natti dabalamti. Maal keessaa ba'a? Namni rakkoo keessaa ba'u nama akka kiyyaatii miti. So gaafa akka gaafa ilmaan kana argadhu, Oromoon miliyoonni meeqa jirtu biyya baqaa kana keessaa osoo na baasanii kun na mudatu. Harka kama askaluu kana gadhiifame sanumaayyuu osoo nuu ta'aniyyuu sila as keessa hin turre nuti. Tuu Oromoo jedhee gabba'ee mimmaan kiyya boosee kadhadhuu kadhadhuu rakkoon kun hundi na mudate. Darbiti sila oomnaa darbamee rakkoon guyyama guyyaan natti darrabamaa dhufa. Guyyaan ummaan naa darbu hin jiru bira. Hadha waggaa 3 an miidiyaama kanarra taa'ee bu'a. Nama dadhabe bakka ammoo mina kiyyaa ol ta'e. Ima obsa malee maa wanni kun maali waa lubbuu of keessaa baasaa sila ilmaan kana ilaala. Woonummaa naan godhu hin jiru bara. Garuu guyyaan naa darbu numaayyuu hin jiru. Rakkoon ka duraanii caala natti darrabamtee rakkoo keessa seenaa jira malee asliin maa. Asliin maakii maal naa gooti yaakii maqaa namaa na jalatti hin barreessina. Asliin maakii yoom hojii dhabdee rakkataa jala deemte. Maqaa namaa na jalatti hin barreessinaan. Gaafa namni tokko rakkoo keessa bu'ee rakkoon wayii isa mudatte, bakka namni homaa achitti hafu wayii yookaan ammoo namni tokko waan rakkoo keessaa hin baane wayii namaaf fakkaata. Garuu ammoo namni rakkina keessaa hin baane hin jiru gonkumaayyuu. Ilmi namaa hundinuu akka miidiyaa kanarratti kolfetti nafu. Guyyaa tokko bo'uun isaan oolu inshaallah. Haara share naan godhinaa, nama tokkottuu yoo dandeessan mubeetti share naa godhaa, bas nama biraan barbaadu ani. Ani maqaa namaa na jalatti illee na please, yoo dandeessan isinummaan du'aa naa godhaa. Fayyada. Si fayyada. Baga qaban jiraatus maal si fayyada? Yoo naa waliin rakkate maal maal ta'e naa waliin rakkate, namni kamuunuu naa waliin namni rakkate hin jiru. Rabbitu naa waliin rakkate malee maa naa nama naa waliin ciniinfatetu jira moo nama kiisa isaati yoo kana nyaadhu kana dhugi naan jedhetu jira? Namni kamiinuu namni naa waliin rakkate hin jiru. Kan naa waliin rakkate Rabbi, Oromoo addunyaatu naa waliin rakkate. Ilmi namaa nama waliin rakkachuu hin danda'u. Taammoo baga qabame maal sii godhe jettu, jecha akkanaa lama tana jalatti hin barreessin ishee. Nama ilma namaa kamuunu maybe siif waa si fayyaduu dhiisuu danda'a, garuu ammoo ana na fayyada. Kun ilaalcha keeti malee ilaalcha kiyyaa miti. Ilaalchi kiyyaa fi ilaalchi kee garagaraadha, sii galee. Kun abbaa ilmaan kiyyaati. Saniifuu waan si mudatu hin beektu waan ta'eef jecha akkanaa hin barreessin, okay? Siis hin fayyadu gana, ana garuu ana jiraachuun isaa na nyaachisee, na obaasee, na fayyadee, na fayyaduu baasee ana na barbaachisa, sii galee. Kun abbaa ilmaan kan kootii waan ta'eef ana na fayyada. Maybe si ilaalcha keetti umaa waan simbilii sii ta'uu danda'a. Garuu ana ammootu ana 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 ki ana na barbaachisa. Si galee? Nyaataaf dhugaatii jechuun hamma nyaattee deemtee shintibeetii keessatti of keessaa baasta. Sanii miti. Ilmi namaa kan nama barbaachisuuf. Nama gargaaruudha ammootu nama ta'uun qofti gahaadha malee dirqama nama siree waliin ciiste waliin fedhii kee geeffatte qofaa fi miti kaati sagalee taatuuf sii galee ilma namaa kamiifuu gaafa inni rakkoo keessa bu'e. Diqaala. Afaan keenya jalatti hin banin oosaka. Tun yoo na faana gorortee faanaa dhabdee as jalatti dhuftee na jalatti barreessiti. Nama tokko yoo fireendii kee ta'e qofa yookaan ammoo yoo jaalallee kee qofa ta'e yookaan ammoo ka filaaworii fidee guyyaa guyyaan saarpiraayisii ta'uudha. Kaati sagalee taatuuf jechuudha. No no habiibti kun abbaa waan dhimmi aniif inni dhimma anaaf isaa walii galte sun dhimma biraati kun ammoo dhimma ilmaan kiyyaati kun. Kuni abbaa ilmaan kiyyaati. Wanni isinii galuu qabu. Warrootiin ammoo namni tokko tokko kaleessa ofirraa ariite hadha gaafa inni hidhaa keessa jiru jaalatte warri jettan. Ani koo Oromoon kun yeroo tokko tokko faan lama isin barreessitu na ajaa'iba. Iman saalfattanuyyuu. Nama tokko gaafa nagaa jiru jibbitee gaafa rakkoo namni koo gaafa ati nagaa jirtu si jaalatee gaafa ati rakkoo keessa jirtu si jibba. Garuu an gaafa nagaa jiru jibbee hayyaa ta'u gaafa inni rakkoo keessa jiru jaaladhe kamtu filatamaadha. Nama rakkoo keessatti gatte moo nama gaafa inni yeroo gammachuu jiru gattedha. Ammoo ani hin gannellee ofirraan ariinellee. Kuni dhimma kiyyaaf ka isaati isinii galee. Jaaladhee jibbee nama tokkoonti galchu hin jiru. Ani koo በጣም ነው የምትገርሙ. Duraan ofirraa ariite ofirraa na ariite jedhee isinii himate moo anatu isinitti himate. Ta'ammoo baga qabame jettu qabaan dhuma hin qabne mana kee keessa haseenu. Wasak. Abbaa ilmaaniitiin akkas hin jedhamu shi. Warrootiin ammoo na jala deemtanii koomantii yeroo an suuraa isaa gadhiisu kun baga qabame maal si fayyada? Kun ammoo duraanuu waliin hin jirtanu kun isin hin galchu. Abbaa manaa kiyyaatti ani haadha manaa isaati waliin hin jirru. Jiraanne jiraachuu baanne hayyee waliin hin jirru. Okay, inni rakkoo keessa jira calliseetuma asirratti caffaruu isa gargaaruu qabu. Ani koo ilmoo namaati bar rabbiin sammuun itti nyaadhee ittiin rafu qofa osoo naan kennine bar sammuu ittiin yaadu sammuun kiyya kun waan baay'ee baadhate nyaataaf dhugaatii fi sinii galee waan gammachuu qofaa miti wanti unkaan inni sanni mana hidhaa keessa ta'ee isaa cinqamuu miti osoo inni ija tokko dhabee ija tokko barbaachisee iyyuu niin kennaaf kun dhimma ilmaan kootiiti ilmaan kiyya gammachiisuuf jecha addunyaa kanarra wanti nan hin godhin hin jiru sinii galee. Maaliif jibba abbaa ilmaan kiyyaati immoo onnummaan ani isa jibbuufuyyuu maali sababaan? Nama tokko jaalattee fuutee adda hin baatu. Nu ammootu wanni adda baanillee hin jiru. Dhumate bakka namni kamuu nu adda ba'a. Wal lola wali araara maallaqa kun waan jiru. Dongora uumamee an miidiyaa irratti hooma xiqqishuu siyaasa sagalee na waraabbattanii gadhiiftan. Bakka wanni jiru hin jiru. Haa ta'u haadholiin keenya abbootiin keenya iyyuu gargar ba'anii waggaa 3 waggaa 4 walirraa fagaatanii walitti deebi'an. Dhumate dubbiin bakka. Yoo walirraa baanee walii hiikneeyyuu sagalee ta'uu fi wanti na dhoowwu hin jiru. Kun abbaa ilmaan afurii abbaa ilmaan kiyyaati. Silazii poolitikaan taane na jalatti hin barreessinaa du'aa naa godha. Jaaladhee jibbee kun dhimma ana laallatu malee nama biraan laallatu jechuudha. Warri ammootu dakkaamaa gonni namaa laaltanii batalai namootii biyya kanaa waan guyyaa 2 3 kana keessa deemaa jiru. Waan isin haasa'aa jirtanu abbaan waan facaafate murata waan ta'eef rakkoo hin qabu. Hadha isin onnee namaa akkanatti cabsitanii onnee ilmaan kiyyaa cabsitanii onnee kiyya cabsitanii jechuudha. Waan hin taane haasa miidiyaan kun hundi hamma bilbiltee dhugaadha wanni sun akkas jedhanii hamma sammuu na banaa jiran isinii galee eega guyyaa meeqaati. Isinuu of beektan waan ta'eef hunda keessaniifuu rabbiin jeezaa keessa na kaffalu. Mana hidhaa jechuun ilmi dhiiraa kamuyyuu ni hidhama. Ka waggaa 6 waggaa 7 hidhamu hin jiru. Garuu an qalbii ilmaan kiyyaatu na jalaa cabeefaniin akkasitti rakkachaa jira malee hidhaa jechuun waa murteen du'aa ittiin murtoofne waan gara rabbiitii dhufedha. Guyyaa rabbiin jedhee ni hima ba'a. Yoo galallee biyyuma isaa gala, qabriitti galaa hin jiru. Sababaan isa yoo inni biyya galee dhimma ilmaan kiyyaatiin wal qabate, haala jireenya ilmaan kiyyaatu na jalaa bada malee, inni biyya galee galuu baatee wanti isa miidhu hin jiru. Yoo biyya kana yoo asii bahe lammata biyya kana dhufuu hin danda'u. Saniifuu wanni an akkana na cinqu dhimma ilmoo kootiiti malee, inni waa murteen du'aa wayi ittiin murtoofne, wanjala wayiitiin hin qabamne. Akkuma baqataan tokko qabamuu qabame, maqaa biyya galuun itti murtaa'e jechuudha. Kun ammoo waan gara rabbiitii dhufedha. Kanaafuu alhamdulillah jennee fudhanna. Yoo danda'ame baa, yoo dadhabe ammoo godhamu hin jiru jechuudha. Waan silaa godhamuu qabu hin goona. Afaan keeratti hin banin, kottu na jalaa bahe. Oduu Oromoo maa guutessita? Maaltu si gahe yoo Oromoo guutesse? Oromoon waa kee qofa taate? Oromooti moo abukaadoo Oromooti moo Oromoon nu quuxessite jedhanii sitti himatan? Namni nama ofii quuxessa. Oromootu isinitti himate moo? Warri Oromoo guyyaa baga quuxesse, waan isaan jalladhuuf quuxesse kan minaa gabbaash, maaltu si gahe? Oromoon bar waa Oromoo 10 yookaan 20 yookaan Oromoo nama 200f 300 miti bar. Oromoo biliyeenatu jira bar. Saniifuu rabbii gaditti Oromoo malee maal qaba? Maaliif Oromoon guutessine maa? Sitti isinii hamatani Oromoon siifuu nu quuxessite yookaan ammoo nu arrabsite, nu rabbishte, nu rakkiste jedhanii. Maaltu sin gahe? Rakkoo kiyyoo gabbee Oromootti ni himan, eenyutu akka himadhu barbaadan? Gabbee Amaaraatti himadhu moo Tigireetti moo Arabatti himadhu? እኔ እኮ እኚህ ህዝቦች እኮ በጣም እኮ ነው የሚገርመው። Akkuma ati na jibbitu sana isaan ammootu na jaalatu. Kanaafan jaalala isaan naa qaban waan beekuufanin quuxesse itti himadha. Bagan quuxesse, quuxessullee ammootu saba kiyya quuxesse, mina gabbashanchi. Warri ammoo qabameettan isa okkee galatooma, jazaakumullah khairan. Rabbiin jeezaa keessan isiniif haa deebisu. Abbaan waan facaafate murata. Warri na jala deemtanii koomantii hin taanellee naa barreessitan. Ani miskiina. Ofiifuu jiruun baqaa kan mataa na bante, ka guddifni ijoollee mataa na banedha. Haa ta'u immoo rakkoon kun dhufee gidduu keenya uumame, wanti hundi huyna kiyya ol waan ta'eefan akka namni du'aa naa godhutti asirra bahee himate. Malee waa uummata irraa barbaaduuf himi. Haa ta'u malee warri ammootu faallaa namaa deemtanu hundi keessanuyyuu wallahi na zallamtanii, jeezaa keessan rabbiin bira argattu. Wanti ana na mudate kun hunda keessanuma mudatu. Warri rakkoo kiyya gammaddanii waan hin taane naa barreessaa jirtan. Sanuma warri na jaalattan ammootu salaata keessa moyita shananii keessatti hundi keessanuu machaam silaa warri amantan warruma amantaa musliimaati malee ijoolleen amantaa biraa waan takka naan hin jettu. Na jajjabeessuu keessaan dhuftee maal si haa gargaarru wallahi laazim naan jechuu malee, namni tokko guyyaa tokko natti gammadee koomantii hin taane naa barreessee hin beeku. Garuu biinti biinti sini galee warra zoonii quraanaa keessa jiran sanniini malee, indoom ijoolleen noormaanii nu warruma argatanii porofaayilii yaa Allah jedheerra kaatee dhufee na arrabsa malee, namni tokko inni waan aan jedhu hin jiru. Kazaan ammoo biinti maalii, biinti maalii, intala akkasii, intala akkasii warri jettanii banattanii uftanii na arrabsitan, rakkoon qabu. Wanni ana mudate boru sin mudata. Ani ilmoo keessan hin kadhu, sinumaan isin kadhadhoo. Maanni yoo ati omaan beeytu bar sholodaadha bar, waggaa 3 geesseetu kana asirraa baastee isaan kennuu hin dandeessu. Batalee ammoo warrooti